yo yaada wattota keenya irren oromia media network isin ta'u keessan yo mille kalbiida isin badun kabu ammalle media keessan kana ituf sisuf wabin isin mata'u niubattu jenne amanna oemen mallaqan tumsuf filanno harka keessan jiru keessa tokko isin yaada chisufena kara paypal oemen mallaqan tumsun filanno keessan isasalpaada kuta addunyaa kamiyyu kan jiraattan kana gochuu dandeessu yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa paypal omniif maallaqa erguu dandeessu adeemsan isinitti himu kana hordofaa jalqaba feesbuukii omn dhaqaatii hidha yookiin liinkii paypal jettu tuqaasa donate oromiyaa miidiyaa neetwork kan jedhu gaditti hamma maallaqa arjoomuu feetanii galcha ittaan saatii make this on monthly basis sanduqa jedhu tuqaasa ammammoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii paypaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha yoo paypaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu tuqaasa biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa dhumarra agrii and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa amma oromiyaa miidiyaa neetworkiif arjoomtanii jirtu ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha. Harre amajji 27 bara 2024 akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Media Network oduu joguyyaa kanaaf qabanne sinitti himna. Godina horro guduru wallaggaa anaamuru keessaa uummanni Oromoo humnoota fintaaleeyyii faannoo amaaraan qeesaarraa buqqifame ammallee nageenya mansiisaa waan hin jirreef qeesaanitti deebi'uuf yaaddoo qabaachuu himu. Gara qeesaanitti deebi'anii jireenya isaanii dileetti fufsiisuuf fedha kan qaban ta'us haalli nageenyaa naannicha amansiisaa ta'ee dhabamuun yaaddoo ta'eera. Humnoonni mootummaa nu ittisuu fi akka nuti ofirraa ittisnuu dandeenyu taasisuu osoo danda'anii isin waraana bilisummaa Oromoo deeggartuu fi soortu jechuun qe'ee keenyarraa akka buqqaanuu nu taasisaa turanii jedhu. Uummanni qe'eesaarraa buqqa'ee magaalaa Gamsaa fi naannoo sana buufatee jiru ammallee beelaa fi rakkoo adda addaaf keessa jiraachuu kan himatan yoo ta'u, deeggarsi namoomaa fi lubbuu baraaruu nu barbaachisaa jedhu. Godina addaa saba Oromoo Wallootti aangawoonni mootummaa guyyoota shan dura humnoota fintaaleeyyii faannoo amaaraan ukkaanfaman birree miiliyoona 4 gaafataman. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina addaa saba Oromoo Walloo obbo Addisuu Bulaa dabalatee waa illan isaa lamaa fi konkolaachisaan isaanii ukkaanfamanii fudhatamuu gabaadnee turre. Amajji 21 bara 2024 magaalaa Sanbatee walga'iirra oolanii osoo gara kamiseetti deebi'aa jiranii magaalaa Xaayeetti humnoota fintaaleeyyii faannoo amaaraa kanaan butaman. Akka gadi lakkifamaniif kallattii adda addaan gaafannaan birriin miiliyoon 4 kaffalamu malee lakkisoo akkan barbaanne himanii jedhame. Godina Arsii aanaa Loodee Itoosaa ganda Gabbee jedhamu keessatti namni maqaan isaa Haajii Mohaammed Haajii Tansaa qaama hin beekamneen ajjeefamee gatamuu maatiin OMN itti himan. Ilmi isaanii Amaan Haajii Mohaammed yaada OMN if kenneen abbaa koo qaamni hin beekamne amajji 20 bara 2023 namoota biroo lama wajjin mana irraa fuudhanii jedha. Akka Amaan jedhutti abbaa isaa Haajii Mohaammed Haajii Tansaa, Jibriil Haajii Tansaa fi Xaahir Kaliiloo nama jedhamu wajjin mana fuudhame. Qaamni namoota kana fuudhe eenyu akka ta'e wanti beekamu jiraachuu baatus garuu qaama hidhannoo qabutu dhufee fuudhee jedha. Guyyaa tokko booda obboleessa isaa Jibriil Haajii Tansaa gadi dhiisanii kan jedhu Amaan isaammoo guyyoottan booda halkan mana isaa fuulduratti ajjeesanii gatanii jedha. Hanga ammaatti qaamni ajjeechaa kana raawwate to'annaa jala hin oollee kan jedhu dargaggoon kun haqabbaa keenya argachuu barbaannaa jedha. Oromiyaa bakkeewwan garaagaraatti namoota butanii ajjeesuu fi maallaqa gaafachuun bal'aan raawwatamaa jira. Biyyattii keessatti nagaaf tasgabbiin dhabamuun lubbuun namoota hedduu gaaga'amaa jira. Dooniin lammiilee Itoophiyaa Jibuutii irraa feetee gara Yemen imaltuu namoota 26 qabattee dhidhimuun dhagaame.
Doniin gara yemeni malaturte bakka makka galana diimaatti garagaluun reeffi namoota jaha argame namoonni jaha hojjettoota humna galana irraatiin yoo baraaraman namoota 14 achi buuteen dhabamee jira. Namoota 14 dhabamanis miseensonni waldaa ittisa godaansa seeraan alaa fi daldala namaa hordofaa jiraachuu himame. Dooniin namoonni ittiin fe'aman kun doonii xinnoo qurxummii itti fe'an akka ta'e kan himan maddeen sababa kanaan balaan dhidhimuu doonii kana mudatee jedhan. Guyyaa kaleessaa uummata Oromoo Walloo irratti humnoonni Finxaaleyyii Faannoo lola bananiiru jedhame. Lolli kan baname aanaartummaa fursee kallattii caffaa caqorsaatiin uummata dagachiisuutiin jedhu jiraattonni. Yeroo ammaa uummanni gandoota aanaartummaa fursee naannoo irraa buqqa'anii akka jiran OMN maddeen irraa odeeffateera. Haalli uummanni Oromoo Walloo keessa jiru akka yaaddessaa waan ta'eef roga hundaan birmannaa barbaannaa jedhan. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduun ijoo guyyaa kanaaf qabanne kanneen turanii bal'ina oduuwwan kanneeniif kanneen birootiin galgalanga walitti deebinutti nagaatti tola.